godina Gujii aanaa horsiisee bulaas abbaa boruutti namoonni waldaalee enterpiraayizii maayikiroo xixiqqaan gurmaan hojii albuuda sookkoo fi kiroomaayitii baasuu irratti miseensa 71 gurmaan fayyadamoo ta'anii jirra jedhan. Walumaa gala miliyoona 2,245 arganne irraa jechuudha. Qorqoorroo 20 bitadhee. Kun hojaarradhee jira. Dura taa'aa wallichaa obbo Kaataalee Oddoo maqaa intarpiraayizii maayikiroo xixiqqaa quufa biyyaa jedhuun gurmoofnee ji'a jaha keessatti galii birrii miiliyoona 2,200,000 irraa arganne jira jedhan. Itti gaafatamaan waajjira carraa hojii uumuu fi wabii nyaataa aanaa sabbaa boruu obbo Addisuu Gonfaa namootaaf carraa hojii yeroo fi dhaabbiitiin magaalaa baadiyyaatti waldaalee 67 gurmeessinee hojiitti galchinee jira jedhan. Waldaa kun gara fuulduraatti kallattii kanaatti yoo deemee hojjetee itti fufe. Jijjiirama gaarii fiduu qaba waan jennuun nullee hamannee akka inni maashinii oomishu kallattii keenyaaf jirra. Haaluma wal fakkaatuun bulchiinsa magaalaa Adaamaatti namoota harka qalleeyyii 26,000 hojiitti galchuuf hojjetameen namoonni 17,000 fayyadamoo taasisuun danda'ameera. Namoonni sagantaa kanarraa fayyadamoo ta'anis jiruuf jireenya keenya waan fooyyeffanne baay'ee gammanneerra jedhan. Haadhootiin teenya dubartoonni teenya kushinaadhaa gadi ba'anii hojjaa kana agaa argatanittu baxxaamitti carraa kana agaa arganittu muddamaniiru. Baay'ee gammanneerra. Baay'ee natti tolee jira. Baay'een gammadee jira. Uummatni keenya carraa kana argachuuf akka magaalaa Adaamaatti baay'een gammadee jira. Waajjira carraa hojii uumuu fi wabii nyaataa obbo Paawuloos Haayiluu sagantaa kanaan namoota harka qalleeyyii wabii nyaataa isaanii mirkaneeffachuu hin dandeenye jiruuf jireenya isaanii akka fooyyeffatan taasisaniirra jedhan. Wabii nyaataa lammiilee wabii nyaataa isaanii mirkaneessuu hin dandeenye mirkaneessu. Ani lammaffaan misooma magaalaa keessatti. Gumaacha isaan taasisan taasisuudha. Hojii gaggeessaan mana qopheessaa magaalaa Adaamaa obbo Mahaammed Guyyee hojii namoonni kun hojjetanii jiruu fi jireenya isaanii fooyyessuu irra darbee hojiilee qulqullinaa fi magariisummaa magaalaa Adaamaaf iddoo guddaa qabdu jedhan. Hojii irratti hirmaannu hojii magaala keenya jijjiiru hojii magaala keenya bareechisu muuxannoo kanaan dura jiruunis ammas namoonni. Wabii nyaataa magaalaa kana keessatti hirmaattan magaalli keenya bareedduu akka taasiftan. Gabaasni kan waajjira dhimmoota koominikeeshinii aanaa sabbaa boruuf bulchiinsa magaalaa Adaamaati.